Radio Sagale Oromo. Radio Sagale Oromo torbaniti guyya sadi. Mudat roobi fi sambat galgala ke saasaa torba hamu torba walakkaatti kan isin dar. Tamsaansi dambali gabaabaa meetir baangee 16 yookaan kiiloo herzii 13850 fi karaa interneetii oromovoice.org darbu kun amma jalqaba. Kun Radio Sagale Oromo. Fattoota keenya kun raadiyoo sagalee oromootiin kan isin darbaa jiru sagantaa keenya kuraannaa 4/2018 qophiin keenya har'aaf kaayyoo fi waarii mariiti. Qophii kaayyoo keessatti sagantaa aartii oromoo kan ameerikaa siyaasa keessatti amajjii 31/2015 dhiyaate irratti kan xiyyeeffate 11ffaa isiniif dhiyeessina. Waarii marii keessatti immoo gaaffiif deebii dura taa'aa hawaasa oromoo miseensotaa waliin taasifame isiniif dhiyeessina. Dursa kan dhiyaatu oduudha. Anka isin keessummee Sirrisee Wadaajooti. Amma oduu har'aaf gara dastuu duraatti isin dabarsa. Oromiyaa kibba dhiyaa Finfinneetti magaalota adda addaa fi naannoo ishee kan jiraatan doorsifamaa hidhamaa fi akka mana hambaane jedhamaa jiru jedhame. Noorweey magaalaa Tirondheemitti immoo har'a Oromoon hiriira ba'anii mootummaan Itoophiyaa Oromoo hidhaa fi ajjeesaa waan jiruuf mootummaan Noorweey gargaaruun qabdu jechuudhaan gaafatan kan jedhu oduu gurguddoo har'a galgalaa isinitti immoo keessa jiru akka mooltan dhaggeeffattoota keenya dasoo duulatu isinitti immoo jedha. Oromiyaa kibba dhiyaa Finfinneetti bulchaa.